Akkam jirtu dhaggeeffattoota Odaa Miidiyaa Intercept mata dureewwan oduu guyyaa har'aaf qabannee isin dhageessifnaa nu waliin tura. Abaaboo Waboon akka malee rukutamaa jiraachuun dhaga'ame. Achi buuteen faannoo dhabamaa jiraachuu uummanni naannoo Amaaraa dubbachuu irratti argamu. Walgaarreffannaan mootummaa naannoo ce'umsaa Tigraay fi TPLF gidduu jiraachuun dhaga'ame. Muummee Ministeera Dr. Abiy Ahmed naannoo Afaaritti jalqabsiisa piroojeektii loojii Palm Spring ni illee irratti argamuun badhaadhinni bu'aa idaa'imootii jedhan. Muummeen Ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed Ministeera dhimma alaa Rippaabilika Booliiveriyaa Veenzuweelaa kan ta'an Ivaangen Pintoon simachuun waliin mari'atan. Egaa dhaggeeffattoota keenya amma immoo oduu bal'inaan isin dhageessuutti dabarraatii nu waliin turaan affeerraa keenya. Abaaboo Waboon akka malee rukutamaa jiraachuun dhaga'ame. Abaaboon karaa nagaatiin uummataaf qabsaa'uu akka danda'u mootummaan biyya bulchu fedhii isaa yeroo adda addaa ibsaa akka ture ifa galeessa. Kanaan booda qabsoon wal fixiinsa uummata Oromoo gidduutti raawwatu dhaabbachuu akka qabuu fi qabsoon hidhannoo karaa mootummaa qofaan akka ta'u mootummaan ibsaa turuun isaa ni yaadatama. Haaluma kanaan Abaaboo Waboon qabsoo hidhannoo osoo hin taane karaa nagaatiin yaada qindeessee akka qabsoo isaatti fufuu qabu fedhii mootummaa ture. Abaaboo Waboon garuu humnaan aangoo qabachuun Oromoo bilisa baasuudha jedhee yeroo adda addaa ibsa kennaa turuun isaas ni yaadatama. Kunis waraana isaanii hedduu aarsaa akka kaffalchiise uummanni Oromoo ragaa guddaadha. Abaaboo Waboon qabsoo karaa nagaa akka geggeessuuf carraa kennameef diduun nageenyaa fi tasgabbii uummataa irratti miidhaa waan geessiseef akkasumas mootummaan nageenya uummataa eeguuf dirqama waan qabuuf tarkaanfii fudhachuun dirqama akka ta'e Ministeerri dhimmoota koominikeeshinii mootummaa ibsa miidiyaaf kenneen dubbataa tureera. Kanumarraa ka'uun Abaaboo Waboon naannoo Oromiyaa godinaalee adda addaa keessatti aarsaa guddaa kaffaluu irratti argamu. Haaluma kanaan guyyaa kaleessaa godina Shawaa Lixaa aanaa Jibaatitti Abaaboo Waboo irratti tarkaanfiin waraanni mootummaa fudhateen waraanni Abaaboo 100 lakkaa'amu du'aan yoo adabaman baay'een isaanii immoo madaa'uu isaanii odeeffannoon maddeen amanamoo irraa arganne ni addeessa. Tarkaanfii mootummaan Abaaboo Waboo irratti fudhatu kun ammas cimee akka itti fufuu qabu kallattiin kennamus odeeffannoon keenya ni mul'isa. Tarkaanfii waraanni mootummaa fudhatuun alattis keessoon Abaaboo Waboo shakkiin waan guutameef aarsaa hin taaneef wal saaxilaa jiraachuu odeeffannoowwan keessoo isaaniitti bahee ni mul'isa. Haaluma kanaan qabsoon Abaaboon taasisaa jiru tuffiinsa kan hin qabnee fi bittinnaa'aa jiraachuu qeeqni uummata keessaa bahee ni agarsiisa. Achi buuteen faannoo dhabamaa jiraachuu uummanni naannoo Amaaraa dubbachuu irratti argamu. Qabsoon faannoo uummata Amaaraa maqaa dha'achuun manaa ba'ame galma osoo hin gahin karaatti hafeera shakkii jedhu uummata irraa bal'inaan dhaga'amaa jiraachuu odeeffannoowwan keenya maddeen amanamaa irraa argame ni ibsa. Waraana faannoo fi mootummaa gidduutti gaggeeffamaa tureen faannoo irra kasaaraa hamaan akka ga'e sochii dhaabuun faannoo ragaadha jechuun naannoo Amaaraatti uummanni kaaba Shawaa dubbifne tokko tokko nutti himaniiru. Haaluma kanaan nuti yoomuu nagaa barbaanna waan ta'eef mootummaa cinaa dhaabbannee nageenya keenya mirkaneeffachuuf fedhii guddaa qabnaan yaada namoota kanneeniiti. Walgaarreffannaan mootummaa ce'umsaa naannoo Tigraay fi TPLF gidduu jiraachuun dhaga'ame.
Walgaarreffannaan mootummaa ce'umsaa naannoo Tigraayii fi TPLF gidduu jiraachuun ragaaleen adda addaa ni dhugoomsu. Sanbata xiqqaa darbe TPLF hooggantoota isaanii hanga sadarkaa gandaa jiran hunda waliin mari'achuuf magaalaa Maqaleetti waamicha taasisuun isaanii ni beekama. Mootummaan ce'umsaa naannoo Tigraay garuu beekamtii keenyaan ala mariin taasifamu hin jiraatu jechuun ibsa kennaa ture. Mootummaa ce'umsaan ala mariin taasifamu yoo jiraate shira siyaasaaf barbaadameeti. Kanaafuu gocha akkasii irraa TPLF of qusachuu qaba jechuun mootummaan ce'umsaa kun himaa ture. Haaluma kanaan mootummaan ce'umsaa naannoo Tigraay fi TPLF waliin mari'achuun walga'ichi yeroo hin beekamnetti akka darbe taasifameeras jedhame. Muummee ministeera Dr. Abiy Ahmed naannoo Afaaritti jalqabsiisa piroojeektii loojii Palm Spring ni illee irratti argamuun badhaadhinni bu'aa ida'amuuti jedhan. Muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed naannoo Afaaritti jalqabsiisa piroojeektii loojii Palm Spring ni illee qaama hojii maaddii dhalootaaf ta'e irratti argamuun haasaa taasisaniin badhaadhinni bu'aa ida'amuu ta'uu isaa hojiin nuti guyyaa har'aa hojjetaa jirru kun ragaa guddaadha jedhan. Ida'amuun daandii keenya badhaadhinni ga'umsa keenya kan jennuuf kaayyoon inni guddaan Itoophiyaan milkaa'inoota waggoottan darban eeguu babal'isuu fi dogongora jiran sirreessuun faayidaa fi fedhii dhaloota itti aanu galmaan ga'uudha jechuunis Dr. Abiy Ahmed haasaa taasisaniin himaniiru. Daandii badhaadhinaa irra kan deemaa jirruuf badhaadhina bira ga'uufidha. Fuuldura keenyatti Itoophiyaa fi guddinni uummata ishee lalessummaa fi barri ol ka'ina ishee dhufaa jira. Kanaaf immoo amma cimnee hojjechuutu nurraa jiraata. Wanti nuti amma godhaa jirrus kanumadha jechuun uummatatti abdii guddaa horaniiru. Muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed ministeera dhimma alaa Riippaabilika Booliiveriyaa Veenzuweelaa kan ta'an Ivaankin Piintoon simachuun waliin mari'atan. Gama hundaan dippiloomaasii jabeessuun hariiroo Itoophiyaan biyyoota biroo waliin qabdu jabeessuu bira darbee guddina biyya keenyaaf murteessaadha jedhame. Haaluma kanaan ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed ministeera dhimma alaa Riippaabilika Booliiveriyaa Veenzuweelaa kan ta'an Ivaankin Piintoon simachuun waliin mari'atan. Dippiloomaasii cimaa ta'een addunyaa waliin hojjechuun badhaadhina biyya keenyaa dhugoomsuuf ciminaan hojjechaa akka jiru waajjirri muummee ministeeraa addeesseera. Egaa dhaggeeffattoota Odaa Miidiyaa Intercept oduuwwan guyyaa har'aaf qabanne kanuma ta'u guyyaa boruu oduuwwan birootiin hanga walitti deebinutti nagaan nu turaan affeerraa keenya. Odaa Miidiyaa Intercept ijaa fi gurra keessan irraa hin fagaatinaan affeerraa keenyadha.